Angusatiin nama zallame boodigaardiidhaan eegamu jiruu boodaan dulloome du'e biyya keessaatti awwaalamu waan hojjate irraa gaafatamu ofiif kaasaa malee kaafamu hojiileen isaa hundi raajii kanaaf kan kophaa gabbaaramu hojiileen isaa hundi raajii kanaaf kan kophaa gabbaaramu. Tola isaatiin har'a geenye kunoo nagaya fi fayyaanii farfama faaruun isaan malu gara lafaa khiyya rahmaanii tansaatii eenyu wajjin qabu jireenyi kun dura boodaanii du'aaf jiruun harkasaa jirti eenyuyyuu wajjin morkatanii lafti nuti irra jiraannu ogummaa isaa dachiif samiinii teessuma lafaa didiriirsee keessa dhaabee tulluuf gaarrenii halkaniif guyyaa jijjiiramu waltaraa dukkanaaf ifaanii waqtiilee gannaa fi tambunaa kan fi durooba fi caamaanii waqtiilee gannaa fi tambunaa kan fi durooba fi caamaanii. Yaa gaarii koo jechaan siif dhabee siin faarsa jecha naa laaffisii yaa ogeessa abbaa rahmataa qopheessaa jannatul firdawsii suma kan gaaraa hin jabaanne hundumaafuu gara laafisii sodaa kee qofa madaalamaa sibiiladhu reessaa fiyyisii bareedaa beekaa fi qulqulluu salaam yaa maalikal quddusii argaa keessaaf gubbaalmaa namaa waan jiruu fi sudurin naasii hikmaa kee namni ittiin laqqabu waan gootuuf si beeka hundasii qormaata kee akkaan hin kufne narratti moosisin iblisii qormaata kee akkaan hin kufne narratti moosisin iblisii. Hakim kiyyaasitu ogeessa hin dadhabduu hunda dandeessa nan oofini keete keessa nan baasini muraate keessa. Angusatiin nama zallame boodigaardiidhaan eegamu jiruu boodaan dulloome du'e biyya keessaatti awwaalamu waan hojjate irraa gaafatamu ofiif kaasaa malee kaafamu hojiileen isaa hundi raajii kanaaf kan kophaa gabbaaramu hojiileen isaa hundi raajii kanaaf kan kophaa gabbaaramu. Ati osoo mootii aalamaa hiyyeessaan jetta yaa ibaadii kafaraaf qajeelaa hundumaa nyaachiifta riskii buuftee gadii yakka guddaan yoonii fi dhufee hangaa hojiidduu samiif ardii gabrichi kee tawbaa deebinaan dhiisuudhaan irra kuttaaf badii عذاب أمته هنجلفني أمته جيراتشو سابيسفتي إرقولي خانكي هندساني أكابيسي سانيف إرقتي فيلانو دير كما هنكمني سرار خيدي ما لوسيتي وفو ما في بذل من أمني ديدي دنگا خيتر كنفتي وفو ما في بذل من أمني ديدي دنگا خيتر كنفتي تولي كي أنا كنفتيسي وسونوغا يوسد دلاؤو نمان أرغادي هافي بري سماواني فدونا افتهو sitaate malee barkan biraa guyyaa tokko fuunan danda'u dogoggoraa guyyaa tokkootiif silaa ture kan na ari'u rabbii koo aan osoon si qabu humaa waa tokkoof hin yaadda'u
sababa fiin karoorsaa malee suma kan galma kun na gahu na eegi ani sitti yaada amrii teetiin galee bobbahu yaa rahmaan si dhamnaan salphadhe na godhi akkaan si wal ta'u yaa rahmaan si dhamnaan salphadhe na godhi akkaan si wal ta'u. Angusaatiin nama zallame boodigaardiidhaan hin eegamu jiru boodaan dulloome du'e biyyee keessaatti hin awwaalamu waan hojjeteerraa gaafatamuuf ofiif kaasaa malee kaafamu hojiileen isaa hundi raajii kanaaf kan kophaa gabbaaramu hojiileen isaa hundi raajii kanaaf kan kophaa gabbaaramu. Dangaa keefirraa eeguu qofaa malee ilmi namaa nan dhibu ilma namaa sumaaf hin dhiisee ofirraa eeguu sin dhaqqabu gubbaa malee keessaan nan geenye ati kan keessa quba qabu mi'eessuuf addeessuun si biraa namni urgaaf ajaas nan dhibu. Singahee si cinaan fiigu yoo abbaan beekuu baate ofii si wajjin hariiroo uumannaan gara fuulduraatti na ofii hulaa milkii natti hin cuufini yaa rahmaan narraa banii qulfii akka waan sirriidhaa hojjedhe borutee jala bahu gaafii akka waan sirriidhaa hojjedhe borutee jala bahu gaafii. Kennaa kan kee osoon barreessee dandeettiin koo waasin ibsitu akka nama mugaatiin qabdu argaa tantee narraa libsitu laafina imaanaan an qabu jabeenya kee kan naaf cimsitu osoon hogguu dangaa kee darbu naaf obsuudhaan kan na tiksitu jireenya koo guutuu si faarsuuf yaa rabbii koo maaluu singitu umrii too guutuu yaa Khaaliqii si faarsus faarute waan fitu sirraa fagaadhullee atimmoo akka namaa waan hin darbitu jaalallatee min abdaa balii akka afaan koo si faarsitu jaalala kee min abdaa balii akka afaan koo si faarsitu. Yaa Rabbii koo hunda danda'u hulaa kee duraa yoomuun ka'u hangaan hojii kootii wal ga'u hangaan qabrii kootii wal ga'u. Angusaatiin nama zallame boodigaardiidhaan hin eegamu jiru boodaan dulloome du'e biyyee keessaatti hin awwaalamu waan hojjeteerraa gaafatamuuf ofiif kaasaa malee kaafamu hojiileen isaa hundi raajii kanaaf kan kophaa gabbaaramu hojiileen isaa hundi raajii kanaaf kan kophaa gabbaaramu. Uumamu kiyyahu dursitee anaaf humtee waan rizqiitiyaa ayyoomillee yaa Rabbii kan koo waa hundaafuu barsittiiniyyaa. Ilmi namaa hin amaanamu sirraa nyaatee sidiraatiyaan atummayyoo harkana qabdee bakki hundi naaf ta'a biyyaa. Yaa jaalallee yerootti siqaan amalli isaa hin jijjiiramne mina qabii abbaa rahmataa akkan sirraa hin micciiramne. Haajatiyyaani beeyta rabbii taniin ammaas ol sitti kannee ilmi namaa waamantiin qabu si qofaatu darbee nan ganne ilmi namaa waamantiin qabu si qofaatu darbee nan ganne. Jireenyi koo durii hangarraa rahmata kee qofaan naaf tole
imimmaan koo sinarraa haqee yeroo namni darbee naan lolee. Shukrii teetiif yaa hamiid kiyyaa faaruu teedhii seekaan hin oolee. Na taasisi yaa kariim kiyyaa rabbii gaarii gaariirraa collee. Hangaan jiru narraa jaallatte jiraachuudhaan bara hawwii qabaa. Argaa jiru sumaan tolfadhe rakkoo hamtuuf yoomiin si dhabaa. Araaramaa kan keenaaf qoodi gaafas toleen gara kee dabaa. Dhidhiibbaa keetu na fayyise gaafaan dhufe an qalbii cabaan. Dhidhiibbaa keetu na fayyise gaafaan dhufe an qalbii cabaan. Angusaatiin nama zallame boodigaardiidhaan hin eegamu. Jiruu boodaan dulloomee du'ee biyyee keessaatti hin awwaalamu. Waan hojjeteerraa gaafatamuuf ofiif kaasaa malee hin kaafamu. Hojiileen isaa hundi raajii kanaaf kan qophaa kabbaaramu. Hojiileen isaa hundi raajii kanaaf kan qophaa.